Jechoota hayyootaa biyyoota adda addaa. Namni carraa gaarii qabu osoo bishaan galaanaa keessatti darbatan iyyuu qurxummii afaanitti qabatee keessaa baha. Obsi guddaan dhagaa yoo affeelu, aariin xinnoon ammoo bishaan bobeessiti. Yeroo tokko tokko gammachuun guyyaa tokko gadda waggaa tokkotti jijjiirama. Hiyyeessa jechuun nama qarshii hiyyoome osoo hin taane nama sammuu hiyyoomeedha. Nama kabajuun mallattoo sodaa yookiin dafanummaa osoo hin taane bilchina sammuu, dandeettii fi fageessanii yaaduu agarsiisa. Jireenya kee fooyyessuudhaaf yaaliidhaan shaakala ati taasiftu keessatti kufaatiiwwan si mudatan kufaatii osoo hin taane akeektuu galma gahiinsa yaalii keetiiti. Addunyaa kana irratti harreen akka namaatti yaaduu baattus namni akka harreetti yaaduu hin dhabamu. Akka addunyaatti yaadii akka naannootti hojjedhu. Dhalli namaa wanta haaraa argannoodhaan uumuu yookaan kalaquu kan nama gammachiisu yoo ta'u, garuu ofii isaatii uumamuu yookiin kalaqamuu yoo irraanfatu ammoo kan nama gaddisiisudha. Kan nama qaanessu ba'aa guddaa sammuu irratti baachuu osoo hin taane sammuu hin yaadne baachuudha. Yoo rakkoon wahii si mudate, rakkoo si mudate saniif yaaduu osoo hin taane akkaataa rakkoo si mudate san keessaa baatu yaaduu qabda. Osoo dhugaan kophee hin godhatin dharti addunyaa guutuu naannofti. Mucucaattee dugdaa yoo kufte balleessaan kee ta'uu kan hin dandeenye yoo ta'u, balleessaan kee ta'uu kan danda'u kuftee yoo achitti hafte qofaadha. Wal beekuu irraa waliif beekuutu furmaata. Bishaan kadhaan argame dheebuu nama hin baasu. Saree yeroo hunda duttu akka hin birmanneef of gooti. Kan nama nyaatu dukkana osoo hin taane wanta dukkana keessa jirudha. Irra caalaatti kan dinqisiifatamuu qabu namoota addeessa irra qubatan osoo hin taane namoota akkaataa isaan addeessa irra itti qubatan barsiisanidha. Addunyaan kun sirraa waan tokko qofa eegdi waan ta'eef waan gaarii hojjedhuu darbe. Kaayyoo ofii galmaan gaachuuf dhama'uun har'aaf dhandhamni isaa kuraawaa haa ta'u malee boruuf garuu barii fi dhandhamni isaa mi'aawaadha. Nama shakkitu hin mindeessin, yoo mindeessite hin shakkin. Wanti calaqqisu hundi warqii sitti hin fakkaatin. Jiraachuuf nyaadhu malee nyaachuuf hin jiraatin. Waggaatti jiruu dabali malee jiruutti waggaa hin dabalin. Riqicha muka tokko irraa osoo hin bahin dura gorora tokko liqimse. Balbalti carraa takkaa yoo si jalaa cufamte, yoo ati abdii kutuu baatte kan biraa siif banamti. Gatii yeroo beekuu yoo barbaadde, atileetii maayikiroo sekoondii tokkoof mo'ame badhaasa meedaaliyaa warqii dhabe gaafadhu. Bu'aa qabxii baruu yoo feete, barataa qabxii 0.5f qormaata kufe gaafadhu. Aangoo qubaan si filaniin of hin tolin, qubaan irraa si kaasan. Beekumsa qabduun hin bonin, kan si caalu baay'eetu jiraati. Namni an beekaadha jedhu wallaalaan akka isaa hin jiru. Haga dandeessetti bara baraan jireenya kee jijjiiri malee akka barri wal sitti hin jijjiirre ta'i. Barcumaa fi kabaja abbaatu of jalaan adeema. Bara rakkoo bishaantu muka namatti kora. Waan garaan nama baatu wadalli harree hin baatu. Lafa sangaan fardaa hin jirre maxxanatu itti arreeda. Ati jechuu qabdu biyyi koo maal naaf goote jechuu osoo hin taane an biyya kootiif maalan godhe jechuudha qabda. Baay'ee haasa'uu irraa baay'ee dhaggeeffachuu filadhu. Hojii guddaa karoorfame irraa hojii xinnoo hojjetametu caala. Bara jireenya kee keessatti yeroo dheeraa taa'umsaan dabarsitu irraa yeroo gabaabduu hojiin dabarsitu bu'aa guddaa siif qaba.